Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota gabayaa tuubii kun gabayaa tuubii jechuudha. Gabayaa tuubii irratti yeroo yerootti odeeffannoon kamuu kan isin biraan gahu jechuudha. Kana jechuun meeshaalee biyya keenya keessatti argamanii gatii isaa fi iddoo itti argame isaa akkasumas ammoo haala ijaarsa manaa fi dallaa bittaa fi gurgurtaa manaa fi dallaa kanaaf kan kana fakkaatan odeeffannoo hedduu isin biraan gahaa turuun keenyaan yaadatama jechuudha. Kanaaf guyyaa har'aas akkuma gaafii keessaniitti odeeffannoo tokko qabadhee isin dhufee jira. Innis akkuma suuraa irratti argaa jirtan kana balbala muka irraa dalagame jechuudha kan keessa manaa tokkoon ammoo kutaa irratti kan galfamu akkasumas ammoo alarraan kan galfamutu jira jechuudha. Manneen tokko tokko irratti alarraanii balballi guddaan meetira 3 hamma meetira 2 walakkaa kan gahu kan dalagamutu jira jechuudha. Egaa balballi kun gatiin isaa hammamii akkamitti dalagsiifamuu danda'a? Kwaalitiin isaa akkamitti argachuu dandeenya? Guyyaa hagam keessatti dalagamee nuuf galuu danda'a? Ka jedhuu fi odeeffannoo kanaaf kan kana fakkaata hedduu isaa qabadhee isin dhufee jira jechuudha. Balbala kanarratti hundaa'uudhaan kanaaf yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kana dhuftan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa maatii keenya kan taatan like share gochuudhaan nu cinaa dhaabbadhaa isin jira. Egaa viidiyoon kun viidiyoo hedduu tokko murteessaa fi gaafii hedduu keessanii kan ta'e waan ta'eef share godhaatii hiriyoota keessan biraan gaasin jira. Hamma xumura qophii keenyaatti nu wajjin turan affeera kenna. Qophii kana qopheessee isin biraan kan ga'an obboleessa keessan Ibrahim Buriitii hamma xumuraatti na hordofaa isin jira. Egaa kallattii maan odeeffannoo kanatti yeroo isin seensisu namoonni hedduun na gaafataa turuun keessan yaadatama jechaadha. Kanumarraa ka'uudhaan odeeffannoo isaa guutuu isin qabadhee dhufee jira guyyaa har'a. Kana jechuun balballi akka suuraa irratti argaa jirtan kanatti jechaadha. Mukarraa kan dalagamee fi sibiila irraa kan dalagametu jira. Kanaaf kan sibiila irraa dalagame gatiin isaa maal fakkaata? Mukarraa kan dalagame immoo gatiin isaa maal fakkaata? Akkamitti nu dalaguu danda'an ka jedhu tokko isaatiin odeeffannoo isaa isin biraan gaha jechaadha. Egaa barri baay'ee tokko bareedina hedduu qabu kalariiwwan garagaraatu jira. Kanaaf kalarii kanarratti hundaa'uudhaan akka barbaadanitti filattanii saayizii barbaadaniin diizaayina barbaadaniin filattanii dalagsiifachuu ni dandeettan jechaadha. Bareedinni isaas akkuma suuraa irratti argaa jirtan kana barreewwan baay'ee tokko babbareedu ta'anii egaa qalamiin isaa yookaan ammoo halluun inni dibames baay'ee tokko bareeda kan ta'ee fi harkaan kan hin dibamne jechaadha. Irraa baduus kan hin dandeenye egaa xuraawwaawwan garaagaraa keessattuu xuraawwan dhangala'uu qabu kan immoo bishaan garaagaraa yeroo itti bade kan baduu hin dandeenye jechaadha keessattuu balballi sibiilaa kun. Kanaaf jalqaba isaa irratti kan sibiila isin biraan gaha jechaadha. Kan akka suuraa irratti argaa jirtanii kun sibiila irraa kan dalagame jechaadha. Kanaaf haalli isaa fi amalli isaa muka fakkaata jechaadha. Yeroo rukutamu sagaleen inni kennu sagalee mukaati. Egaa sagaleen isaa akka hin iyyanetti yookaan ammoo yeroo rukutamu akka hin iyyanetti kan dalagame jechaadha. Amalli isaas yookaan ammoo akkaataan inni fakkaatu yeroo ilaalamu mukarraa kan dalagame fakkaata jechaadha. Ciminni isaatii fi wanti inni irraa dalagame ammoo sibiila irraa kan dalagame jechaadha. Barri baay'ee tokko bareedaa fi zamanaa yookaan ammoo hammayyaa kan ta'e haala yerootiin kan wal qabate jechaadha. Diizaayina yeroo dhiyootti dhufeera jechaadha. Kanaaf balballi akkanaa kunniin biyyoota garaagaraa keessattuu warroonni biyya Arabaa fi biyyoota garaagaraa jirtan beekuu dandeettan jechaadha. Kanaaf biyya keenya keessatti baay'inaan kan dalagamu kan ammoo kan itti fayyadamamu miti. Kanaaf yeroo qullufamus qulfiin isaa kan ammoo furtuun isaa dheerina hedduu keessa deemuu kan danda'u jechaadha. Kanaaf balballi kun kaareedhaan kan gurguramu kaareen tokko qarshii hammam kan jedhus gamanumaan isin biraan gaha. Kanaaf amalli isaa akkuma isin jedhe yeroo rukutamu sagalee mukaa kan kennudha jechaadha. Garuu inni sibiila ittaansuudhaan yeroo qullufamu harka 10 hamma harka 6 keessa seenuu danda'a jechaadha. Qulfiin kun fakkeenyaaf kan mukarra dalagamee fi balballi sibiila harka lama yookaan ammoo si'a lama gara keessaa seenuu danda'a yeroo qullufamu. Inni kun si'a 10 hamma si'a 6 kan qullufamu kan ammoo keessa kan seenu furtuun isaa jechaadha. Kuni maalidha? Haala salphaan cabuu kan hin dandeenye kan ammoo balbala kana isin jala cabsuu hattuu haa ta'u qaamni biraatu cabsee seenuu akka hin dandeenyetti kan dalagame jechuudha. Yeroo leensiin keessarraa gara alaattii fi sagalee yaamichaa kan gaxxamame yookaan ammoo kan irratti galeedha jechaadha. Yeroo rukutamuu fi wantoonni garaagaraa yeroo dhufan gara keessatti kutaa isin jirtan keessatti dhufee sagalee isinitti dhageessisuu qaba jechaadha. Sagaleen isaa akka isin hin jeennetti kan dalagamedha. Kanaaf diizaayina barbaadan filattanii halluu barbaadan filattanii saayizii barbaadaniin dalagsiifachuu ni dandeettan jechaadha. Egaa alarrattis barri balbala gurguddaa galchuu ni dandeettan maaliidhaaf kaareedhaan kan dalagamu jechaadha. Akkuma baay'ina kaaree keessaniitiin gatiin dabaluu fi hir'achuu danda'a waan ta'eef rakkina tokko illee waan uumu miti. Kanaaf halluuwwan garaagaraatu jira. Halluu akkuma suuraa irratti argaa jirtan kanneen halluu baay'eedha jechaadha. Gurraachi jira, gurraachi cuquliisni jira, halluun daalachaa fi keelloon halluuwwan hedduudha jechaadha. Kanaaf kan kana fakkaatan kan kanaan alaas halluun baay'eetu jira. Kanaaf halluu barbaadaniin dalagsiifachuu ni dandeettan jechaadha. Egaa kaareen isaa kaareen takka qarshii 8,000 fi 368 dalagama jechaadha. Kaareen takka yookaan ammoo meetirri takka akkasiin dalagama. Egaa balballi kutaa irratti galu
Kaaree lama hamma sadii kan hin caalle jechaadha. Kanaaf balballi kutaa irratti galchuu barbaadan qarshii 16,000 hamma qarshii 20,000tiin balbala kan gaadaa isaa galchuu yookaan ammoo kan kutaa keessaa kutaa bultii haa ta'u kutaa biraa kan mana keessan keessa jiru galchuu ni dandeettan jechaadha. Itti aansuudhaan alarraan kan galutu jira balballi guddaan yookaan amma argaa jirtan kunniin inni amma suuraa irratti argaa jirtan kun kan alaati jechaadha. Saaloonii irratti kan galu kan amma argaa jirtan kun halluu kana fakkaatu halluu biraatiinis galchuu dandeettan dizaayina kanaaf kan biraatiinis galchuu dandeettan qarshii 66,000dhaan kan galu jechaadha. Haaluma isa fakkaatuun inni amma argaa jirtan kun ammoo qarshii 80,000 galaba jecha yookaan immoo qarshii 80,000 isiniif galuu danda'a jechaadha. Egaa qulfii isaa dabalatee yookaan immoo furtuu isaa dabalatee ogeessa isinii galchuu dabalatee gatii fe'iinsaa dabalatee hundi isaaniyyuu isaan irra jechaadha kan kaareen dalagamuu fi balbala xiqqaan kutaa irratti galuu fi kan alarraan galu kunis baasiin hundiyyuu isaan irra egaa waliigaltee taasiftanii booda dhufanii bakka manni keessan jirutti isiniif galchuu ni danda'an jechaadha. Lakkoofsa bilbilaa isaanii fuula iskiriinii irratti kan argaa jirtan kana yoo bilbiltanii haasofsiisuu fi waliigaluus dandeettan dalasiifachuus ni dandeettan jechaadha. Egaa barriiwwan baay'ee tokko filatamaadha jechaadha. Kanaaf yeroo dheeraa turuu danda'a xuraawwan garaagaraa yookaan ammoo keessattuyyuu fakkeenyaaf kan mukarraa dalagame alarra isaarraan komparsaatoo ta'uu danda'a. Bishaan yoo tuqe caccabu kan ammoo ciccituu danda'a jecha. Inni kun ammoo sibiila waan ta'eef halluun isaas irraa ka'uu hin danda'u. Yeroo isin dhufus akka margaa jirtan kanatti hapheeffame yookaan ammoo ashagameetiin kan isinii dhufu jechaadha. Fakkeenya makiinatti fe'uu dandeettani. Kun konkolaataatti yeroo feetanii isin jala sibiilli konkolaataa tuqee yookaan ammoo madeessuu isin jala cabsuu fi qalamii isin jala irraa kaasuu hin danda'u jechaadha. Haalli isaa hundi kan mijeeffame jechaadha. Kanaaf haala kanaani balbala kana fakkaatu bareedina kana fakkaatu kanneen galfachuu warroonni barbaadan kaareedhaan kan dalagamu kaareen tokko qarshii 8,300 fi 68 isinii gala jechaadha. Akkaataa bal'ina kaaree keessaniitiin yookaan bal'ina kutaa balbala keessaniitiin isinii galuu yookaan immoo qarshii isin gaafachuu danda'a jechaadha. Kanaaf yeroo banamu gara lamattidha kan banamu jechaadha. Gubanii isaa irratti kan galuudha miti. Ufii isaa gama lamaaniinitti walitti cufama jechaadha. Akka iddoo qulfii yookaan ammoo furtuun irra jiru iddoo amma argaa jirtan kana jechaadha. Kanaaf baay'ee tokko haalli isaa mijeeffamee kan dalagamedha. Kanaaf kana fakkaata isin jedha gatiin isaa fi haalli isaas kana fakkaata inni itti aanu kan mukaati jechaadha. Yeroo baay'ee kan itti fayyadamu isa amma suuraa irratti argaa jirtan kana jechaadha. Namoonni baay'een irra jireessatti kanatti kan fayyadamanidha jechaadha. Egaa isa kana galfachuu yoo barbaadani baay'inaan kan dalagamu bal'inni isaa meetira tokko kan ta'e garaan isaa meetira tokko kan ta'ee fi dheerinni hojjaa isaa gara gubbaa meetira 2.5dhaan kan dalagamu jechaadha. Isa haala kana ta'e yookaan immoo dizaayina kanaan dheerinni isaa meetira 2.5 bal'inni isaa meetira tokko ta'e qarshii 7,500 kan dalagamudha jechaadha. Iddoo baay'eetti naannoo tokko tokkotti gatiin isaa ol ka'uu danda'a. Naannoo gatiin isaa ol ka'e jedhamutti qarshii 8,000 kan dalagamudha jechaadha. Isa kanas yeroo darbe yeroo kwaantitii yookaan ammoo herreega manaa isin hojjedhu isin biraan jira qarshii 7,500 hamma qarshii 8,800 isin gaafachuu danda'a jechaadha. Kanaaf qarshii kanaan dalasiisuu dandeettan meetira tokko ol yoo ta'e bal'inni garaa isaa qarshii biraa isin dabalchiisuu danda'a jechaadha. Inni kunis qarshii biraa isin dabalchiisa garaa isaa meetira tokko ol yoo gootan kanaaf meetira tokko gahaadha jechaadha. Mana kamuu kan ammoo kutaa kamuu irrattu meetira tokko yoo dalasiifatan meetira tokkoon isiniif gahaadha jechaadha. Qarshii dabalataas akka isin hin gaafanneef egaa isa kana kan mukarraa dalagamu kana dalasiiftanii guyyaa 7 hamma guyyaa 10tti isinii bahuu ni danda'a jechaadha. Guyyaa kana keessatti guyyaa 7 hamma guyyaa 10tti maaliif ibsaadhaan yookaan elektiriikidhaan kan dalagaa waan ta'eef naannoo tokko tokkotti elektiriikiin baduu danda'a. Garaagarummaa kanarraa kan ka'e guyyaa 10 eeguu danda'a. Irra caalaatti waliigalteen kan isinii waliigaltaniin guyyaa 7 jechaadha. Guyyaa 7 keessatti isinii bahuu ni danda'a. Innis akkuma balbala isa dura isiniin jedheetti gatiin ogeessi galchuu fi kan furtuun isaa ittiin galu akkuma suuraa irratti argaa jirtan kanatti jechaadha. Isaan irra jechaadha gatii fe'iinsaas dabalatee ofii isaaniitiif fe'anii isinii fidanii dhattanii egaa haasofsiiftanii egaa filattanii booda qulfii yookaan ammoo furtuutti isinii galchanii mana keessanii irrattis eega isinii galchanii booda qarshii kana isinirraa fudhachuu danda'a jechaadha. Kunis baasii dabalataa hin qabu jechaadha. Egaa inni jalqaba irratti isinitti hime kan sibiila irraa dalagamu jechaadha. Dizaayina filattanii fi halluu filattan saayizii filattan kanaan yoo dalasiiftan guyyaa 21 keessatti isin harka gahuu danda'u jechaadha. Yookaan ammoo guyyaa 11tti fudhachuu dandeettan jechaadha. Amma guyyaa 21tti fudhachuu dandeettan guyyaa 21 asitti isinii bahuu hin danda'u jechaadha. Ekspoortiidha inni.
Kanaafi guyyaa 21 keessatti harka keessan gahuu danda'a. Inni mukarraa dalagamu guyyaa 7 hamma 10tti harka keessan gahuu danda'a isin jira. Egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya odeeffannoo guyyaa har'aa qabadhe isin dhufe kan balbala kanneen lamaan irratti qabadhe isin dhufe kan hanga ammaa isin biraan gahaa ture. Irra deebuudhaan warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanaalii kana dhuftan subscribe gochuudhaan YouTube keenya hordofaa odeeffannoo hedduu asirraa argachuu dandeettan waan jireenya keessanii wal qabate isin jira. Gaafiif yaadas yoo qabaattan karaa lakkoofsa bilbilaa kennaa fi koomentii jalatti nu gaafachuu hin dagatinaa waan kamuu yoo gaafatan deebii isaa isin biraan kan gahu nuura. Waan hordoftanii galatoomaa galanni keessan dachaadha viidiyoo biraatiin hamma walitti himutti nagaan nuuf tura.